Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu, nagaa keessanii? Nagaan jiraan, galata rabbii, alhamdulillaahi jiran siin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkuma gizee hunda dubbadhu jechuudha. Kolfi kiyya kun nama tokko tokko hin aarsaa jechuudha. Gizeen an kolfu kan hin jaalatan natti fakkaata jechuudha. Akkasiin siin jaa hordoftoota kiyya. Har'a jechuudha viidiyoo wayii dalageetiin ture jechuudha. Waa'ee sabboontuu irraa dubbadheetiin ture jechuudha. Sabboontuu jechuudha. Sabboontuu dubbadheetu irraa fixu jechuudha. Oolmaa ishiin nuuf oolte jechuudha. Fakkeenyaaf warroonni kaleessa dhuftan jechuudha. Warroonni yuutuubii banatanii yuutuubiin keessan subscribeiin isaa guutee, sa'aatiin isaa guutee dhuftan jechuudha. Waa'ee sabboontuu irraan beektan jechuudha. Fakkeenyaaf ana hoo taate jechuudha. Sabboontuu bira gizeen dhufu jechuudha. Subscribe 12 qofan qabaa jechuudha. 12 qofa, 12 beektani, 12 qofan qabaa jechuudhaan. Ani sabboontuu jala deemeetiin jechuudha. Maatiilee guddifadhee jechuudha. Kanaafuyyuu warroonni jechuudha yuutuuba guddifattanii dhuftanii jechuudha waa'ee sabboontuu irraa hin beektanii jechuudha. Kanaafuyyuu waa'ee dubbii sabboontuu irraa ani dubbadhe irratti jechuudha nama garii, nama xiqqoo xiqqoo jechuudha, nama xiqqoo aarsee koomantii adda addaa babarreessitanii turtanii jechuudha. Sanyii mootii sabboontuu si haa jaalattuu fi ittiin of jaalachiisuuf ifaa jettanii jechuudha. Sabboontuun ana duraa na jaalatti. Sabboontuun duraa na jaalatti jechuudha. Ani sabboontuu jechaan of hin jaalachiisu. Sabboontuu jechuudha. Waa'ee ishee osoo hin dubbadheetu iyyuu fixu jechuudha. Sabboontuun ani jechuudha ji'a 9 muluu jechuudha. Amala wajjiniin na baatte jechuudha. Sabboontuu jechuun haadha kooti jechuudha naaf. Haadha koo isa lammataati jechuudha. Sabboontuu jechuun sabboontuun anuu osoo irraa dubbachuuyyuu baadhee sabboontuun na jaalatti jechuudha. 100% sabboontuun na jaalatti jechuudha. Maaliif hoo jette, waa waliin dabarsinee, waan baay'ee waa waliin dabarsineetu jira jechuudha. Kanaafuyyuu sabboontuun akka na jaalatu 100% hin beekaa jechuudha ofii kiyyaa. Si galee, ofii kiyyaa jechuudha warroota koomantii akkasii barreessitan. Sabboontuu ani sabboontuurraa deebi yookiin waan san dubbadheef jechuudha, sabboontuun nama gaariidha jedheefi sabboontuun ana nan jaalattu jechuudha. Si galee, namni tokko tokko jechuudha yaada dadhabaa dubbattanii jechuudha. Warroonni yaada dadhabaa dubbattanii dura jechuudha itti yaada, akkuma gizee baay'ee dubbadhu, dubbachuudhaan dura itti yaada jechuudha. Fakkeenyaaf ani itti yaadee tanan dubbadhee jechuudha. Itti yaadee tanan sabboonturaa dubbadhee jechuudha. Sabboonturaa jechuun nan gahu, sabboontuu dubbadheetu fixu jechuudha waa'ee sabboontuu. Kanaafuu ani wayitii baay'ee waa'ee sabboontuu kana hin dubbadhullee ni jechuudha. Hin dubbadhu, hin dhiisaa jechuudha. Maaliif, dubbadheetu sa'aatiin nan gahu jechuudha. Oolmaa baay'ee na biraa qabdi waan ta'eef. Sabboontuun jechuudha anarraa oolmaa baay'ee baay'ee, oolmaa guddaa na biraa qabdi jechuudha. Kanaafiyyuu waa'ee sabboontuu dubbadheetu fixuu hin danda'u. Sabboontuu ittiin of jaalachiisuu fi kan jette, sabboontuu duraan na jaalatti jechuudha. 100% na jaalatti jechuudha. Sabboontuun durumaayyuu osoo nan jaalatin ji'a 9 muluu jechuudha ishii bira hin jiraadhu ture. Isinii galee, hin beektanii jechuudha. Waan hin beekne keessa xiliq hin jedhinaayi jechuudha. Gizee waa dubbattanii sirriitti ilaalladhaatii dubbadhaa. Waa'ee sabboontu, waa'ee kiyyaa fi waa'ee sabboontu, anaaf sabboontu, ani sabboontu waan hojjetaa ture so beektanii hin beektanii jechuudha. Osoo sabboontu ta'uu baatee maaliin isinitti hima? Sabboontuun anaaf haadha kooti jechuudha. Walumaa galatti haadha koo kalammataati jechuudha. Sabboontu ani of jaalachiisuufillee irraa hin dubbadhu jechuudha. Akkas isiniin jedha, warroonni jechuudha yaada hin taane, yaada dadhabaa haasoftanii dhiisaa ofirraa jechuudha. Dhiisatii yaada gaarii ta'e tokko jechuudha dubbadhaani, isinii galee, yaada dadhabaa hin dubbatinaa jechuudha. Kun yaada dadhabaadha. Sabboontuun ana na haa jaalattuu fi miti ani kan waa'ee ishii dubbadhu jechuudha. Dubbataatu hin jiru. Osoo dubbadhee sa'aatiin nan qabu akkuman jechaa jiru. Kanaafuu jechuudha dammoo deebisee haadha maalii jettee, abbaa jettee jettan. Eeyyen, ilmoon jechuudha, ilmoon gabataa irratti nyaatte gadi galabbaxxee lukaan irra ejjettu jechuudha. Ilmoo qunxuuxxaan hin tolleedha. Isinii galee, ilmoon qunxuuxxaan hin tolleedha jechuudha. Ilmoo sirnaadhaan hin guddanneedha jechuudha. Si galee jira. Akkasi namni oolmaa guyyaa takka namaa ooleeyyuu jechuudha of biratti yaadataa jechuudha. Warroonni haasoftan irra caalaan isaanii jechuudha natti fakkaata. Warroota jechuudha guddattanii itti dhuftan ta'uu dandeessan. Ani garee guddina Oromoo keessaa ijoollee maa yaatanii miti bar, maa yaatanii miti, nuti wal beeknaa jechuudha. Wal beeknaa, warroota wal guddisneetu jirraa jechuudha. Warroota subscribe 100rraa kaanee. Har'a jechuudha 1000 geenyees YouTubeiin keenya akka maallaqa nu lakkaa'ullee geenye jechuudha, wal beeknaa jechuudha. Kanaafuyyuu warroonni hin beekne keessatti liqi hin jedhinaa inni isin jedha. Warroonni jechuudha guddattanii dhuftanii fi warroonni xiqqoodha kaanee ilmaanii kaanee jechuudha waliin guddanne tokkoo miti, isinii irraa hin beektanii jechuudha. Kanaafuu dammoo ammas deebisee garee guddina Oromoo keessaa hundi keessanuu maa yaatanii miti. Abbaan fedhe taa'uu danda'a. Abbaan fedhe ba'uu danda'a. Garuu jechuudha warroonni ishii guddistee guddisni ishii sun jechuudha. Guddisni sabboontuu sun jechuudha ammallee taanaan baalageedha jechuudha. Ila sitti isinsi dubbadha jechuudha, waan tokko beektani. Haadha bira hin geenye, haadha hin tuqini bakka jettan kanatti nama tokko jechuudha, haati fi abbaan yoo sirna siraatiidhaan guddiste jechuudha. Isinii galee jira, yoo sirna siraatiidhaan haati fi abbaan sirna siraatiidhaan guddisan taanan jechuudha. Ilmoo suni guyyaa du'anillee jechuudha. Intala ebeluuti boolla ishii nadhiin haa guutu jedhan jechuudha. Isinii galee, intala ekelee ekelee tokko, kanaafuyyuu intala ekeleeti, haadhatu akkanaa bara. Fakkeenyaaf jechuudha, haati yoo baala mooyaa taate intalli baala mooyaadha jechuudha. Haati yoo hattuu taate haatillee hattoodha jechuudha. Haati yoo jechuudha sirna siraataadhaan guddiste ilmoo sun sirna siraatumaan guddatti, ilmoo ofii ishiitii deessullee jechuudha boodarratti sirna siraatiidhaan guddisti jechuudha. Kanaafuyyuu guddisni manaa badaa jechuudha. Kanaafuu jechuun hin oolu eessattuu jechuudha. Intala guddisa baddee jedhan. Ana osoo hin ta'in jechuudha. Nama hundatu dubbataa jechuudha. Fakkeenyaaf aniin tun jechuudha yoo wanta namni hin jaalanne, wanta rabbiin illee hin jaalanne ka hojjedhu taate jechuudha, intala guddisa baddee naan jedhan. Maaliifi duutatu osoo jiraatte haati kiyya boolloo keessatti jechuudha. Intala ekeleeti bar jechuun hin oolu jechuudha. Yoomiyyuu isinii galee. Fakkeenyaaf jechuudha ani nyaata bareedaa tokko yoo dalage jechuudha. Haati kiyya baala mooyaa yoo taate anis haadhuma kiyyattiin baha waan ta'eef jechuudha. Nyaata bareedaa dalagee namni mana kiyyaa dhufee yoo waa nyaate jechuudha. Maal jedhanii bara, intala ekeleetii ishiin nyaanni ishii sun harka wajjin nama nyaachisaa, intala ebeluutii jedhan jechuudha. Kanaafuyyuu guddisa baddeedha. Akiiddi guddisa baddeedha. Ilaa, isinitti himaa jechuudha. Warra haati fi abbaan sirna siraatiidhaan guddiste jechuudha. Ammallee isinitti himaa. Amantii kiristaanaa yoo taate jechuudha waa'ee amantii ishii baratti, waa'ee amantii ishii cabsu hin dalaydu jechuudha. Isinii galee, intala islaamatillee yoo taate jechuudha, intala haati fi abbaan sirna siraatiidhaan qonxooxanii guddisan jechuudha. Madarasaa ofii keessa oolti, quraan ofii qaraa oolti jechuudha. Social media eeyyeen social media xaqqamamuu dandeessi. Social media xaqqamamuu nama hin balleessu jechuudha. Fakkeenyaaf social media jechuudha yoo beekanii itti fayyadaman, yoo beektee itti fayyadamte social mediatti fayyadamuu dandeessa. Yookiin dammoo yoo hin beekin jechuudha social media sitti fayyadamuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf aniin tun jechuudha har'a ol bahee yoon qullaa deeme jechuudha, qullaa dhaabbadhe jechuudha, maal social mediaan natti fayyadame malee ani social mediatti fayyadamne jechuudha. Fakkeenyaaf yaada gaarii ta'e tokko jechuudha, waan barumsa qabu tokko jechuudha, TikTokii deemee waan barumsa qabu yoon barsiise jechuudha, baqa maalidha, namni tokko irraa barataa jechuudha. Yoo garuu jechuudha waan badiitillee ka barsiisu taate waan badii sanii barsiisaa jechuudha nama sana. Social mediaan akkaataa itti fayyadamtu jira jechuudha. Nama sina siraataan itti fayyadamuudhaaf karaa gaariidha jechuudha. Nama badiinsaa dammoo fudhatee qilleenseessisaa jechuudha. Kanaafuyyuu akkasitti baraayin isiniin jedha. Warroonni ani sabboonturra waan hin dubbadheef jechuudha isin gubee. Sabboontuun ishiin ani irraa dubbadhee fi miti kana jaalattu jechuudha. Sabboontuun qaaliidha. Sabboontuun duraa na jaalatti. Kanaafuyyuu ani irraa dubbadheef nan jaalattu, ani dhiiseef dammoo nan jibbitu jechuudha. Akkasiin isin waa'ee sabboontuu jechuudha. Ani waa'ee sabboontuu irraa dubbadheef jechuudha. Hangana hanga xurii qeessa jalaa sabboontuun jechuudha jaalala naaf hin dabaltu jechuudha. Sabboontuun bar nama akkanumatti jechuudha dhuftee gizee haasoftee waan hojjettu sabboontuun nama akkasii seetanii, sabboontuun bar nama sirriitti yaadudha jechuudha. Nama waan hundaa miizanaa mazantee argitudha jechuudha. Sabboontuun namni waa'ee ishii dubbateef jechuudha sabboontuu ishii hin adannaqu jechuudha. 1000. Sabboonturraa wanti dabaluufillee sabboontu waan anaaf ani ishii faarseef, waan ishii waa'ee ishii dubbadheedhaaf jechuudha. Wanti ishiin naa dabaltus hin jiru, wanti narraa hir'istus hin jiru jechuudha. Ani dhugaa jirtun dubbadhe jechuudha. Yoo dhugaan jirtu kun isinitti hadhoofte akkasumatti liqimsaa isiniin jedha, osuma hadhaa'u jechuudha. Kanaafiyyuu wanti nan dubbadhu kun nama baay'ee jechuudha hin gugguba, hin beekan jechuudha. Waa'ee guddina zandiroo. Akkasiin ja'a, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Yoon balleessee immoo dhiifama naa godhaayi. Akka hin dubbadhu. Wayi ajaa'iba rabbiiti. Akkas isin ja'a, hordoftoota kabajamtoota kiyya, like, share, subscribe naa godhaa. Warroonni na jaalattan qofti jechuudha. Warroota kaan. Akkanumatti osuma isin laaltanii guddadhee ani baddaa san gaha jechuudha warroonni kuuwwan. Warroonni argaa kiyya faana jibbitan osuma isin laaltan laa akkanatti kaffitaa. Kanatti ol bahaa jechuudha ganaa. Akkas isin hin jedha. Awuuy! እንደዛ ነው እና akkasii, hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii.